السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوها في خبجمتوتا خانوس أكمل بلين كي نجي قبضني في قبضني كيس نجي قبضن أبتين كبا أسمان أرانت ناس كوبي خيا خن يهدش مرن رافودو سني قبضتين دفع akkasuma sakeessin jajjabaatanis abdiin qabaa garuutu wanni takkatanii dhibu jirtu yaadallee isinitiin dheeressu qabsoon akka waan namni kun social media kana rakka qabbanaa inni fakkaata sagaleen keenya gamni inni bahuun yeroo ammaan tanaa kana keessatti gama FBC sagalee keenya eesaan addunyaan u dhageessi gama Twitter gama FB gama Instagram irra guddaa gama Twitter ingilizinya warri beetan ingilizinyaan barreessanii Twitter irra galaksanii sagalee keessan akka addunyaa bireessanii go qabsoon keenya itti fufa qabsaa waan kufa qabsoon itti fufa arallee borullee iftuba hindi binu abdii himmurru naftanya takkan najala jira jechuudha warri yeroon video gaddiisu commentiin taane jala kannatu isinlee garaan isin gubatiin isin jaasumaan afaan keenya beetaniitu nu laalu jirtan nuti nama isin gabroonfattanii miti nama isin gabroonfattan taanullee nama isin gabroonfattan ka isin kabajee kabajaadhaan haadha khara biyya keessanii takka khara mana keessanii galaadhaan raayichu jiru keessummaa galambeeni takkan najala jira keessummaa galambeeni gaa guusin galoon laalte abbaa firaa galcha saniifuu warri galawal laaltan galabee khan isiniin jaala innu keessummaan halku tokko fi lama bullaan halkan sadaffaarratti qishoo nama dabbarti isin nurra bubbultanii jirtan saniifuu khara mana keessanii gala deemaa isiniin jennaa jechuudha dhaamsa biraa isiniin qabnu viidiyoo isinittiin dheereessu leennu yaanni obboleeyyan keenyaatu viidiyoo hedduu takka yeroo fedha sanumaafuu harma yaada isaanii dafnii haa dabarru an haasoo inshallah viidiyoo biraatiin isinii godha haasoo khiyyaniin dhiisaa jechuudha obboleeyyan takka afaan amaaraatiin sagalee nu dabarsite isiin oromoo miti yaada kana keessa ani afaan amaaraa kan waan naaf hin galleef jecha yaasin gaafadheetiin waan hin beekne takkan dhiyeessan jaanii yaadnis yaada bareedaadha jee akkasitti isin dhiyeessuu deemu warri afaan amaaraa beekan keessaa fudhattanii jechuudha kee karaa yaadisi kaanusis ni dagaalaa lafa ahlan عليكم ورحمة الله وبركاته يا مستريا بيج تكتاتا يوچندي سناچو اني کا ሁሉ ሰላም አልহাምዱሊላህ ስሜ በድሪያ ኑሪ ይባላል ተወልጄ ያደግኩት ምዕራብ ሐረርጌ ነው ዛሬ እንግዲህ በሃጫሉ ሞት የተሰማኝን ጥልቅ ሐዘን እየገለጽኩኝ ለኦሮሞ ልጆች ማስተላለፍ የምፈልገው መልእክት አለ ምንድነው እሱም ሌላ ብሔረሰቦች ከናንተ ጎን አለንላችሁ በርቱ በዙ ቀጥሉ ያጫሉ ደም መውጣት አለበት أنا بهري أرجوبا ነው ኦሮምኛ መናገርም ሆነ ማንበብ እችላለሁ ይሄንን ብሄሬ ለመናገር የፈለኩት አንድ አሉ ኤፍቢ ላይ ሆነ ወጣው በኦሮምኛ ቋንቋ እየተናገሩ ኦሮሞንን ብለው ይለሚያወሩ ማለት ነው እኔም ዛሬ አርጎባዋ ተነስቼ በኦሮምኛ ቋንቋ ስለምችል ብቻ ኦሮሞንም ወክዬ መናገር እንደማይቻል እነኛ ሰዎች ደግሞ ኦሮሞ አይደሉም ዛሬ አጫሉ በሞተበት ሰዓት አይደለም እኛ ኦሮሞ ያልሆነው በተሰማን ሰዓት እነሱ ለአብይ የሚያግዙ ከአብይ ጎን አብይ ምን አጠፋይ ለሚሉ ሰዎች ነው መልእክቴን ማስተላለፍ የሚፈልጉትና ኦሮሞ አይደሉም አንድ ሰው ኦሮሞ ቋንቋ ስለተናገረ ብቻ ኦሮሞ ነው ማለት አይቻልም እኔ አሁን ኦሮሞ አይደለሁም በርግጥ ግን ኦሮምኛ መናገር እችላለሁ አና ለነኝ ሰዎች ቦታ ልትሰጧቸው አይገባም ሲቀጥል ኦሮሞ አይደሉም ለማለት ነው ፈልገው በርቱ ቀጥሉ እኛ ያርጎባ ልጆች ደግሞ ከጎናችሁ ነን ወደ ኋላ መመለስ የለም በሐሳብም ሆነ በጉልበት አለንላችሁ በርቱ አላችሁ ኦብሬቲኛ ወሮር ጉባቲ ነፈካተ ከያስናንጀቲ ያንስ ያዳ በሬዳዳ ነማፋን ኦሮሞ ድበቱ እንደ ኦሮሞ ሂንሴናዳ አካዋን ጀቲ ደበርፈቴቲ ከይስኒ ገላብቲን ቀባ ነሜ ቃጅሬቹ ደፊ ቢረኻ ኦሮሞ ጂሪ ረቤ ሸሚዛ ጫሉ ፈቴ ኦሮሞ ሂንተሂኒ ቦዳ ዱጋይ ሳባሰኒ ዱጋይ ሲቲ ያንስ ያዳ በሬዳ አፋን ኦሮሞ ትለ ያዳ ገባባ ደርፈቴ ጅርቲን ሳ عليكم ورحمة الله وبركاته وردفتو تأم كانوا ساكم جرساني نغاكي ساني أم فيان قبل الحمد لله دعاء حاجالو إلى الشيسي أفعال أمارفاتي نيادكي إسيني في إبسي جرا
dabalata wanni jechuu barbaadu jabaadha isin cina jirra nuti sabni horgobba isin cina jirra jabaadha haluma kanaan itti fufa akkasumaan jabaadhaa nuti sabni horgobbaa isin cina jirra itti galatoomaa nu cina jiraachuu keessaniif saba hedduun nu cina jira maashaallah tabaarakallah hundi isaaniitu haa galatoomanii nu cina jiraachuu fi nu cina dhaabbachuu isaaniitiif fi obboleettiin takkammas yaada gabaabaa dabarfattee yaada isiis dhaggeeffadhaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa jirtanii hundumti keessanuu bakka jirtanii nagaa rahman rabbii isin bira jiraatu isin jecha isin jirta ani kan ibsachuu barbaade gadda artistii Haacaaluu Hundeessaa kan natti dhagahame hedduun gaddi hedduun natti dhagahame hedduu kan yoomillee onni keenya keessa hin banne Oromoon hundinuu hedduu gadda jiran gadda kana mootiyyoo hunda keessanuu rabbii ana alisaa rabbii obsa haa kennuufi akkasuma immoo artistii Haacaaluu Hundeessaa du'e jennee boofiin homaa hin fayyadu kan artistii Haacaaluu Hundeessaa hin duune maaliif wanta baay'ee hojjete yeroo gabaabduu Oromii xiqqoo kana keessatti wanta hedduu hojjetee du'ullee dhiigni isaa akka lafa hin bannetti dhiiga isaa kafalachuun qabsoon keenya galma gahuudha. Qabsoon keenya galma gahee artistiin kun yoomillee yaadatamaadhaan Finfinnee handhuura Oromiyaa keessatti wanti isaan yaadatamu gamuun ta'es wanti nuti akka silaareef isaachitti awwaalame nuti akkas hundi keenya garaan keenya akkas nu yaadee ture laakiin akka nu yaadne hin ta'u reef isaa fuudhanii akka artistii tokko osoo hin taane bakka nama muraasan fuudhanii awwaalan sun nuti kan du'e caalaa gaddi lammataa kan nuti dhaggeessisan ammaaf garuu kan dabare hin deebi'u kan dhufutu caala waan ta'eef artistii Haacaaluu Hundeessaa yoomillee kan dagatamu miti akkasuma seenaa akka itti yaadatamu handhuura Oromiyaa Finfinnee keessatti gamoon tokko akka ijaaramuu fi Oromoon hundinuu qabsoon itti fufa malee duuba hin deebi'u. Bilisummaan kan Oromooti. Inshaallah nu hundi keenya bakka jirutti wanta dandeenyuun akkasuma immoo Oromoon bakka jirtanitti wal ta'iidhaan Oromoon duraanuu jaalala malee jibbaa hin beeku wal jaalachuudhaan amanamummaadhaan wal amanuudhaan qabsoo keessan itti fufaa isin jedhan hundi kennayyuu qabsoon keenya injifannoon ka Oromooti galmagaa inshaallah. Hayyo obboleettiin nyaatillee galatoomii yaada keetiif hedduu takka galatoomii siin jaa. Meeti obboleettiin teenya tan sadaffaadha. Hayyee obboleettiin teenya تصدفها يا نسيت سخنة فكاتا ورحمة الله وبركاته على كام سيدرانا غيا وانت يعني دبتشو بربادة موتو سبقو كبير ظروفي كبير كيس عليك تمرة علامو كبياتي Haacaaluu duuni sabaayee nu gaddisiise Jawaar Ahmad ifni Oromoo ijji Oromoo hidhamuun baay'ee tokko nu gaddisiise garuu ammoo wanti saba kooti dhaamamootu walii gala tokkummaan jiraadhaa wal jaaladhaa gosaa waliin qoodinaa biyyaa waliin qoodinaa tokkummaan haa jiraannu wal xiqqeessuu fi wal arrabsuu haa dhiifnu dhaamsi kiyyaammoo wanti ani dubbachuu barbaadu warra biyya keessa warri feesbuuka isinii bannaa abiyyammoo mallaqa isinii kafalee jechuu mallaqa ofii mindaa keessan qaqaraa isinii dabarsaa yookiin ammoo raasinni isinirraa hafaa raasinni ijoollee wanti ammoo namni walii isinii guuru kuni qarqaarsa isinii godhu kun isinirraa hafaa yoo waan ani jedhu fudhannee jedhan Allahu a'lam dhugas ta'us daras ta'us wanti an dhaamu barbaadu warri biyya keessaa damoosni hadha biyyeen isinii kafalu kuni waan isin yookiin gibira lafarraa wanta adda addaa irraa isinirraa fuudhu isiniif kafala akkasuma qarqaarsi ammootu abiyyiin isin qarqaaranii qarqaarsa kana isinirraa hafa jedhu warri yookiin biyya alaatii isin qarqaaru kun qarqaarsi kun yoo Oromoon bilisoome yoo abiyyiin irraa bu'e qarqaarsi kun kana caala isiniif dabala malee achi gadi hin ta'u akkasuma mindaa warri mindaa yookiin irraa muramaa yoo abiyyiin irraa bu'e yookaan mindaan qabu warri jettan kanammoo hin gowwoomina maaliif abiyyiin yookiin ufii dalagee ufii qotee bulaa ta'ee isiniif hin kafalu
qotee bulaa isin warraa fuudhee wanti gibira adda addaa suuqii adda addaa wanta adda addaa Itoophiyaa keessatti yookiin Oromiyaa keessatti dalagamu kana isinii kafala malee mindaa ofii wayiitu isinii kafala hin gowwoomatina warri biyya keessa eegasii ammoo bishaan isinirraa kutaa jedha ammoo yoo inni bishaan isinirraa kute ufiyyuu kisaaraa keessa galee isin sodaachisaara malee an fakkeenyaaf bishaan yoo cite wanta ibsaa ittiin tajaajilu wanta adda addaa wanti inni ittiin tajaajilu hin jiru kanumaafuu yaa uummata keenya hin gowwoominaa ibsa nurraa citaa damoosa nurraa citaa raasina nurraa citaa yoo ammootu inni kun isinirraa bu'ee jechuudha gabrummaa jalaa baanaa fi gabra taaneen bulluun nama bulchuu qabnaa jecha jedhu namni keenya wareegamaara kanaaf hojjechu wanti lubbuun goototaa baatuuf wanti lubbuun hayyootaa hidhamaa jirtuuf wanti namni lubbuu isinii wareegaa jiruuf warri rakkate kunuu rakkoo haa bayu sabni kiyyaa rakkina jalaanaa haa ba'uu fi lubbuu ofii wareegaara wallaaleetii miti kanumaafuu yaa saba koo hadda Jawaar Muhammad wanti hidhameefi yookiin ammoo oduu Ameerikas taa'eetiin akka fedhetti jiraachuu danda'a maaliif sabni koo Oromoo karakkate kunuu rakkoo keessaa haa bayu kan amma dhiphate kunuu dhibboo keessaa haa ba'u jecha jedhuufi isiniif wareegamaara haacaaluun wanti ammoo lubbuu isaa baateef isiniif sabni kootuu rakkatinii sabni kootuu gad jedhee hin bulinii jecha jedhuuf isinii wareegamaa isiniif wareegame jechuudha yaa Oromoo yaa saba koo oduu beekaa fakkaattanuu hin dogongorina yaa warra damoosni nurraa cirama jettanii akka abiyyi jedhetti deemaa jirtan deebi'a karaan taan irra jirtan karaa rabbii irrattillee karaa namaa irrattillee karaan keessan karaa sirnyaatii miti irraa deebi'a tooyibadha karaa rabbii keessanii qajeela karaa seeraatitti karaa uummanni Oromoo irra deema yaa hayyoota Oromoo ani ka isiniif dhaam yoo abiyyiin akka jedhe sanis jaarsummaan amma booda immoo jaarsummaan ta'uu hin jiru jechuudha dhumateera jechuudha inni wanta fixeera goo ammootu tokko manaa gannu haa fuudhu manaa nu haa akkanuma qaqqalaa maraa nu haa jiraachisu nu gabra taanee jiraannaa fi jettan isin Oromooyyuu miti isinin jedha jechuudha dhaamsi kiyya kana kanumaafuu yaa uummata Oromoo inni bakka gahee jira amma Oromoo wallaalaa miti Oromoon hayyuudha Oromoon beekaadha hin dogongorina namni kamuyyuu ni dogongora ka qaras dogongortees as deebi'i uummata Oromoo waliin wareegame du'uun ammootu sirra hin hafu addunyaa kanarratti ni duuta waan gaarii dalagii karaa rabbii irrattis karaa namaa irrattis waan gaarii dalagii wareegame lubbuutee wareegi kanumaafuu saba keenya gurguratinaa isinin jedha yaa warra wallaaltan kun wallaalummaa miti damoosni kun ammoo nurraa citaa akkam taanaa warri jettan hin dogongorina damoosni keessani yookaan ammootu inshallah ka qara nyaattan isin caala isinii dabalamu mara biyyi keessan bilisoomu malti kanumaafuu dogongortanii ammoo karaa abiyyi isiniin jedha biyyooti mililikii isiniin jedhe warri harreen dhufe warri ammoo qumaaxan zariin qumaaxa ammootu nu bulchuu hin dandeettu diqaalaan nu bulchuu hin danda'u kanumaafuu dogongorina dhaamsi kiyya kanuma assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh afooynaa lillahi namnis keessatti yookiin namuu fatta yoo jiraattanii isiniin jedha obboleeyyan kiyya kan Oromoo kanumaafuu an dhaamsi kiyya kanaa waliin arrabsinaa moo bakka haati kaanus kalee jette tokkotti kaafeetani sheerii godhaa fi laayikii godhaa fi kan feen ammoo nama arrabsuu nama diqqeessu kan ofirraa dhiisaa Oromoo ofin diqqeessina Oromoo ofitti diina ofitti hin gammachiisina anka isiniin jedhu kana kafeetan ammootu kan namni suni wanta dalagu keessatti dogongora wayii godhe lakki dogongortee sirreeffadhaa nama keessan golgorfadhaa malee waliin arrabsina golgorfadhaa wal yaadachiisaa malee wal arrabsuu wal diqqeessuu walirraa dhiisaa isiniin jedha akkasi dhaamsi kiyya kanumaa. Hayyee obboleettii teenya hayyee obboleettii teenya hedduu takka galatoomii yaadni kee maashaallah tabaarakallah yaada gayaa namaa kannitee yaada gayaadha dargaggeessa keenya kan biyya jiruu fi hojjettoota mootummaa kan biyya jiru yaada gayaa yaada bareedaadha kannitee fi inshallah rabbiin yaada gayaa kannitee fi warra sagalee kee kana dhaga'u rabbii isaanillee haa godhu rabbiin gabrummaa tana jalaa illee nu haa baasu obboleeyyan kiyya haa sagalee tan ta'isaniin ummata keessan cinaa dhaabbachuu jirtan hedduu takka galatoomaan isin jaa
ديفا مران تنخانو سيتو أسين ربشو جرا warri obboleeyyan kiyya sagalee teessaniin uummata keessan cinaa dhaabbachuu jirtan hedduu akka galatooma akkuma isin jettetti nafxanyoota takka takkaatitu YouTube kiyya kana jala jira akkana raabahan nuti duraanuu Oromoon nama ulfeessina nama kabajna akka subscribe isaanii deeffatanii as jala bahan kabajumaaniin isaan gaafadhaa jechuudha maaliif nuti nama kabajna nama ulfeessina garuu namni hogguu kabajaa san wallaalee akka nama goonu namni hundi ni beekan fakkaata waan raahim nu hin qabnu sanumaafu ummanni kabajaa namaa hin beekne ulfina namaa hin beekne kan nuti mootiidha ifiin jiru YouTube kee jalaa bahan isiniin jaasuma kabajaadhaan jechuu kabajaan isin gaafadha yoo kabajaa wallaaltan ammoo insha Allah commenti teessan takka viidiyoolee kaanii kee jalarra kan tayyoon ifin arkin insha Allah waan isin goranaa beeka blookiraan isin dhaabbadda rakkoota hin qabuun isiniin jaalennu maaliif ummanni keenya wal kabaja wal ulfeessa wal qofa ozooni fintaane ilma namaa ka addunyaarra jiru hundaa'uuni kabajna ni ulfeessina mataa keenyarra namaaf irra yaadna nuti Oromoon wanni ilaan gaarraan tanaa gabra nu godhee namni nu gabroonfatee ilaan gaarraan tanaa ka bilisummaan harkatiin iyyuu jirruufu maali gowwummaa keenya sila gaafa dhufee abiyyiin biyya qabatu san laa inni kunillee isaanuma keessa guddate isaan keessaa dhufe hin qabatin jennee garaa itti jabaanne abadan tunundi nu mudatu ture garuu nu mudatte rabbii katabe wanni rabbiin katabe takka wanni rabbiin ni taate jee takka numa taata irraayin hafechaa oltus raafuun dandeessu waa rabbii fide takka rabbii fide rabbii fixaa ja'anii ilmaan Oromoo kan ammoo biyya namaa keessatti hiriira ba'uu jirtan hiriira keessan itti fufaa addaan hin dhaabina jabaadhaa social media tanarrattis jabaadhaan isiniin jaa sheeris godhaa waan dandeessanii wal cinaa dhaabbadhaa maashaallah tabarakallah hedduu tokko inni gammachiise OMN sa'aatii muraasa keessatti maallaqa guddaatu bu'ee fi isin hundinuu maashaallah warri FB fayyadamtan arku jirtan warri biyya alaa jiruu fi kan biyya keessa jiru bakka hunda gargaarsi maashaallah hedduu deemuuf jira warri hin arkinis akka deeytanii warri hin gargaarin deeytanii OMN jechuu kiyya deeytanii gargaartan asumaan kabajaan isin gaafadha viidiyoon kiyya kaarraan tanaa sagalenis dhiifama rabshaa keessaa saaleennu asii mucaa xiqqaa tokko asiin rabbashu jira ilmoota naatoo asiin rabbashu jira dhiifama naa godha isaan rabbashu jira isaatitu itti waa balleessu jira kan inni dasii viidiyoo maruunne itti waa balleessa saniif sagalee yoo xiqqisho shiishish jettee darsii fi caccabaa fi maaligaa kawkawii fi kawkoyiin keesseeraattis dhiifama naa godhaan isiniin jaa qabsaawwanni kufa qabsoon itti fufa kun dhaamsa Oromoo hundaati qabsaawwanni kufa qabsoon itti fufa qabsoo keessan bakkeertan hundaa itti fufaadha warri sagalee namaatu dandeessan sagalee warri gabbaatanii lolu teessan gabbaatanii lolu warri maallaqaan nama cinaa dhaabbachuu dandeessan maallaqaan warri sheeriin nama cinaa dhaabbachuu dandeessan sheeriin karaa hundaan qabsoon keessan itti haafuun isiniin jaa Oromoo hanqa hayyoonni keenya hidhaarraa bahanii dhiinni gumaa keenya ka uummata keenya ka bilisummaa osoo barbaadu wareegamu bahee bilisummaa hanqa bilisoomnu ammas osoo dhiiga baasuu fi hayyoota keenya hidhaa baasuu qofa osoo hin ta'in tana hunda goonee hanqa bilisoomnu qabsaawwanni qofa qabsoon itti fufaa jabaadhaan isiniin jaa ilmaan Oromoo bakka jirtan hunda keessanittu warri ammoo sagalee keessan na biratti haftees ittiin aansu insha Allah warri ammoo sagalee keessan na ergu feetan gamoo beejii xiyyaa mustariyaa jaadhuftanii lakkoofsa xiyyaa narraa fudhachuu hin dandeessan hanqa viidiyoo biraatti walitti deebinu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.